Firra galata waaqayyo. Bakka jiraattan. Ameen. Nagaan sinifaa ta'uu nagaa gotti gaafadhe. Adan sunuunatti walaloo koo qabadhe. Mata duree koo har'aa birbirumaan filadhe. Dhiigatiin dhokseen kuma dubbaane. Maqaa gadi waamnee wal sarramee taane. Utuu adiin nu dhufnee nutti qalama ture. Inni keenya qulqulluun du'a jalaa nu fure. Jireenyaaf kaadhima makasiin qabateen badu. Anis yoo kana beekaa waaqummaatti sagadu. Ayyaana keetti qofa kan garaan koo gammadu. Dhufteen nu bareechite ilmaan ifaan nu goote. Atoleen dhaabdu kuma qofaa kee du'a moote. Anumtu gootan teemsoo hiriiree. Ganaan deemee lallabaan situ godhani giiree. Jaalala keessa sadhee kamta mul'isa. Utuu waliin dubbatiin keessa koo diwwinsa. Waaqa taatota jirtu qaraanootti baatee. Furdi saraan baasii walaaraa taate. Kawweettisa malee mana kee keessaan ba'u. Ayyaana kee dibamee ilmoo dhabeessaan ta'u. Nan deemaa nan dubbadha eenyummaa kee mul'isa. Sitorra bakkoo dhibee maatorraa fokkisa. Sita deemee dubbadhaan daara lafaa ga'ee. Maaltu na sodaachisa siggatti hin nafne. Ooshaan qursi baraata sunan sirrattisu. Gargaarsa keenyaaf dadhaa'u na laga teessisu. Ati sinan gattu beeka anaaf jettee erga duutee. Gargaarsa tokko malee awwaala dhiitee kaate. Karaa nutti agarsiisu mirga baatee tol baate. Anu kanaaf akka dhaasi qabaafan boqqisa. Hedduu jabaatuu qabu eenyutti na doorsisa. Hin sodaadhu yoomillee wallaasa qotta kufa. Inni nama gargaaru isa biraan naa dhufa. Sinis galateeffadha harka walitti buusa. Of keessatti yaadadha araaraaf jaalalasaa. Wabiin nama hundumaa Yesuus maqaan isaa. Walaloon kanarraa kanumaan goolabama. Baay'ee gammadan sinirraa beekama. Waan na dhaggeeffataniif ulfaadhaa kabajama. Galatoomna.